Kita waton ni oromia media teknologi akan nagaja pada kali ini sini harta ke summa to baba des media anis ke summa kia kabadi ke media de yuje chunke sanino me ke summa yan wal baras ni jecha en akate is summa sarra ada ge nyu jenna yo ya baga duftani baga nagane idain kita Samuel ko me hawasni Samuel marga Yoruba ye media sini bekani namon hedum kalati urati lesi be fudandani tari ka simbeni le hawasa kenya ke sajara tudanda me ati Samuel marga e nyu Samuel marga mo nam mali dam be ka u le ofis galesi tola shi hedum sin galati pata media oromia media teknologi bayi sin galati pata wanna fertani fi Samuel Margan jidama daraka fenni ya ani hojin ko karma kalaka kana ratino jetta karma aerospace kana ratin dalage okay Samuel Marga me ero jabati fe kalaka dadda kalaku dambe kama aka ito tatiti me Samuel Marga akemite gen joluman samal fakka Garatoma ani ega kuni bam barat ifdi otun tain kena rabiran kana rigat ira chuda kuni kenyi yu kara bijela fa kana ratu gar funu kena kana ojete chuda garmo teknologi kana rati ego lupo dura sportira ega re chuda sportino jata garmo martial arti kana rati Achika e tani gara fakki tingale fakki kasi tani fakki ramo garma teknologi kan ratin gade chu. Oso man ardin ke sumat to fagarte chu fdim ta. Okay, Samuel me erojan kabate Samuel man dada ge me sanis man ina kawasni ke inya serana gobo barbada erojan kabate man dada ge Samuel. Ani yero jal kawaf karma teknologi kana galu fogai helikopter ana tikka helikopter sana tu gana bale tu buying gamade buy potential he tu nakate malif tanan boda wa bayu jechu hin dandai sani of abdis sani ogumati ya lajru wa bra kunata kana fogati ya lajru wand mayu na ojechat feju acumani agaro kana rat kan katichu okay Samuel Gafa wan kana helicopter abalali su yo ki nammo tu yo ho jetar ko fi tin dana ke balali u sae gelu barata kuta me ka ture elementary ke sudar tamo barata yo san man ba chu kote ani barata saddeta ira wan kana rat kan gele dayma ko tin manon sati aka science technology kana rat durgo minjira kai achra tida durgo metani kana injifate okay gafuma elementary jirtu wan kana ti sente jechura me na monni to koto kotari o media kana rat ti kasida ge facha jiru gafa wan kana kara kala ka senun barnota qofa barbaach sa kan jeda ni fatan tira chudan da me ati yulle akas jeda ni ya dani fi sila sadarka barnota qofa mo akamiti wan kun teknologi ke sesen wan dan dam kana me ati wan kana ra kemal ta kawas kenya ak madran dursi ak kafe ti hund king yu gar kalaqati oton dalin kenna kam chu amma maybe nama lama tu jra chu da nama lama je chu tokofa namni kalaqa kenna rabbi kan kana ti jra chu da tokomo barum san kan right kenna an kan se mo kenna rabbi kan sti kenni wa ba yo ojje chu dan dis wan samu ki hindan dengi samu ke ol wan te ojje chu dan dis
waan namni hin abdatani jechuudha. Namni isa tokko immoo barumsaan isa argate immoo barumsadhaan waan fooloo godhuu fi amma waa'ee fiiziksii kanarratti kan jiru jechuudha. Waa'ee kalaqama kanarratti, waa'ee poolii, waa'ee fakkiraan, waa'ee kana isaan isaan kana fa'aa, waa'ee giirii faarrattidha. So kanaafuu barumsa waan fiiziksii kanarratti qabattee waan sana fooloo waan gochaa deemtuu fi waan haaraa oomishaa hin deemu waanuma sana dhaganaa waan gochaa kan jechuudha. Kanamaafu ati waan barnoota caalaayyuu kan uumama rabbi si kennitu irra caalaa kan isaatti waa kalaquu fi sammuu keessatti waan haaraa uumuu danda'a jechaa jirta jechuudha. Of course, iyyuu dhugaadha. Okay, Saamu'eel keenya galatoomii. Mee Saamu'eel, erga waan kana hojjatee booda eessatti wanti kun milkaa'ee fi yookiin ammoo milkaa'inni waan kana akkamitti beekamtii fudhachuu danda'e mee? Okay, galatoomii. Ani egaa helikoptera kana erga naa balali'uu eegaltee booda gara waa baay'eetti hojjachuu kan jalqabe jechuun dorgommiitu ture jechuudha. Dorgommii biyya Hindii irratti gaggeeffamaa ture akkasumas immoo biyya Ameerikaa irrattis gaggeeffamaa ture. Isaan lamaan kanarratti dura kan dorgommii jechuudha. Kan beekamtii isii kennan biyya Hindiitii fi Ameerikaadha jechuudha. Ameerikaa NASAadha moo akkuma kampaanii? NASAumatu naa kenna. Okay, akkuma NASAatti isii kennan jechuudha. Eeyyeen. Okay, Saamu'eel keenya yeroo keetis fudhatee akkasitti intarviyuu wajjin gochuu keetiif atis galata guddaa na bira qabda. Hawaasni keenyas akkuma nu argaa jirtaniif akkuma nu daawwachaa jirtan Oromiyaa miidiyaa teekinooloojiin nama yeroo ammaa kana keessatti dhageettii guddaa qabu Saamu'eel Margaa tarra qabatee isin dhiyaate. Saamu'eel Margaa wajjin ammallee turtiin keenyatti mafufaa wajjin turaa jechuun affeerama keenya. Mee Saamu'eel keenya yeroo kana keessatti biyyi keenya hoo waa'ee teekinooloojii irratti maal keessa jirti? Mee akkamitti ilaalta biyyi keenya isaa? Galatoomaas ni jedha. Dhugaa dubbachuudhaa fi amma sa'aatii kanaan akka durii miti gaariidha jechuudha. Karuma teekinooloojii kanarratti maaliif yoo jette kanaan dura baay'ee nama rakkisaa ture kalaqa irratti hojjechuu dhiisiiti. Waa'ee teekinooloojii yoo hin beeku waa baay'eetu ture. Yoo ati taalantii isaa qabaatte garuu opportunitii isaa dhabuu jechuudha. Kanaa waan ta'ee fi amma garuu opportunitii hedduutu banamaa jira. Gara baay'eetti hojjechaa eegalaa jira. Amma guddachaa jirti. Mee haalli keessaan ammaa kana biyya keessatti mootummaa irraa isaa ta'u hawaasa irraa ta'u ka'umsi teekinooloojiif qaban kun mee akkamsi fakkaata yeroo kana keessatti biyya keenya sanii? Teekinooloojii jechuun akkuma addunyaa tuttu akkamoo Oromootti osoo hin taane akkuma addunyaa tuttu guruu guddaati yeroo ammaa kana kan addunyaa ol dorgomsiisaa jiru teekinooloojiidha. Teekinooloojii biyya hin qabne yookiin nama dandeettii waa kalaquu hin qabne addunyaa irratti ol bahee maqaa himachuus baay'ee hanga qaanfachuutti deemaa jirti. Biyyi keenya keessaanuu waan kanarratti waan hedduu hin qabdu. Mee ati waan kanarratti keessaan akka anis ta'ee artistii waan kana keessaa harka qabnuutti taanee yeroo baay'ee saatalaayitii fakkeenya fudhachuu dandeenya kan barana karaa wantiitti balaliite kanaa namoota akkasiitiif maal laamta? Namoota dandeettii ammoo nurra qabanis jiraachuus danda'a. Kanaaf mee isaaniif maal laamta? Fakkeenya akkamii akka ta'an barbaadame? Galatoomii jechuun aannuni amma fakkeenya guddaa taanaa fi fakkeenya kan taanuu fi nurraa jalqabama jechuudha. Biyyaafis fakkeenya ta'uu kan danda'amu nurraadha. Maalif ijoollee ammaa nuyi kanaan dura waggaa dorgommuusi waa baay'ee keessaa darbineerra iddoo kanatti kan geenye. Ijoolleen kunis immoo gara istiraagiliitti osoo hin galiin daayireekt gara teekinooloojiin sanarratti akka eeganidha. Tarkaanfachaa kan jirru jechuudha. Kanaafuu waa baay'eedha kan nurraa eegamu jechuudha. Akkasumas immoo mootummaa irraas ni eegamu.
me yero baye Samuel ana fiati kallati brati ne sol kom namne yero baye o jinin tabacha sirra lakin ammo ke harra kar media kanatin ke suma fiya ta tisukte me Samuel biye kemiti waraka erga fuliti boda ammo bekamti biye ke satti jurho hagam mal fakkade me sa bekamti biye ke sas qaba biya alaratis qaba nationality ka international okay ka nationality fi internationality nin qabda chu de bekamti me ati groupi qabda yokin mo timi qabda yawan jadamu for machine qaba me ati akami ont sundu bada dogamata ayen qaba tri timi dan jacha jura malifi wal qabanni utanna sayedam kisat kan rechu anikofa malguda wa ko fu gudisus wa so kolle do sin dando do to kos gawo hin dando daru wal kawani gudanni do to kos gawo dan kan samu sekarang okay me ati hawin ki akasta o adem si motuma ho mal fakka tawan kan kesetti jolle kesam baratani ero amma kana ho so gudisin kabatin biye kesa kesan jolle badia badia kisat babadani abban hogga me ka gutu barcise oso mindas kara minde famat sinde min amma kana baratani tisfaya da man jirre kasuma galani matio jinta ajarami mallam tame to an kan ani gan amsa kabu fisani fi akka obsa arga qabahani fi second mo mani institute fountain international specification kan ditamu kuni ijulli war talenti qabani kentaw da yechu talenti qabani war opportunity sawar qabani ijulli akasi dafi branchi banne branchi area era rats banne atmu gutma africa rat jechu trending da yechu da oromia kesa qofo ton tein gutma kesa tiulalle ijulli hebu tujira jechu da sammusani hendu open world ta ani garu opportunity sawar dabani dafi sani fi maker space center banni fi akka ojjetani dafi mali fi yojetti amma biyalati akki ojjetu hin qabdu barachu sin qabdu lurra da kanin jamu okay me Samuel yero baye amoto yu orri nasa kun anes wambe patis wambe tu biye kenya fta biye kenya farramati biye kenya hojjetani tajajile biye kenya kenna jedani yero baye wana kasi kasi nuti kasu tura nini bekna me ati ho wan kana kesa mudono na kasi ibira ta kenya ti kenini bekam ki nasara kana digati durgomi biye hindi arati tura yero drafi kan kifame tuka Indian Space Research Organization pana fi NASA Marshall Space Flight Center collaborate kudani achit yero draf durgomi kara NASA Human Exploration Rover Challenge kanjid amuti achit gakke same durgomi sanratti 2016 atabara atobiyo arapati aketan durgomi chuda ako world wide ako Ethiopia ko for something ako mugut ma Africa chuda durgomi sanratti ani kirmate irmat esi nan jifatte hin jifatte esi simo president NASA rover challenge kan to plan kunani nartman okay Samuel Kenya du bareda dati anyan gamma matika satu re hawasa Kenya ni fayadas jinne ya na hawas ni Kenya swanta to korra barata jinne ya ammo akasmo Samuel es e technology ni smali wanje du ni rahu batani jinne ya na me Samuel biye kenya kesatti yero baye technology hawasa kenya kesanu karabadiya tikati wan kwesin ka me ati jolle badiya tif akasuma mo hawasa mafu wonti ati karat technology ti ta kaunsa matin jolle afta u kaban ni bekna ni bekta sati siga fa jolle hagam akka hamile sitti godani hagam akka hamile sitti ngoni jolle matin rajachu da fa elementary baratte elementary rakatu san baye julen badia
humnas kabatani wanto kotokos bitatani wa jochu sindanda amoyo family wankan hamilet kabate gargaru tanda ne ati wankan ra family fi julle fi samo mala mu barbanda jalatomi ani drandse family drandal kabay julle ra tanda ini mali fi ojitte rakkin kan jiru mati mukke mali fi ojitte ijolleni amma ijollen talenti otonta in ijollen rabbi santeni generation ama amma wa ba yo ojjechu kandan agan kuni agan ti yette aman su hindan des mali fi wan rabbi santeni direct kana kisa kana want if adiran jeda ma fi tafi wan fi dani sana akka fi isani akka gotani fi akka bukke sani abbatani akka appreciate akka sani gotani tamsa ko kana ma fi ma fi tafi lamma famo ijulli akhbaratu afmo tamsa kabu abdi akka kunni de abdi akka murre fi nismo hojcha kan jiru sani ta hojcha kan jiru institution kuni karojatu karma aerospace aerodynamics automobile steam steam science engineering mathematics artificial intelligence robotics etc kanarati ojana ma diploma fi degree numbers julli kg dabare ta afra egala ta afra egane anga university numbers sudai chuda kanana akka abdin murre akka sirita kojatani kana fa matin isani imajo le kana kara teknologi ti ka kasu kabani barnoni budda yoro amma kana ka dunyati sadarka hiddu tete mazuru teknologi duguru budda biya to koti fakenya fuda chudan de na china ra china no gota di oke sa malaka to tete yoro amma kana ke sa malaka jeftu baye era kubachustan de na baye ra mo to be competition argatte biya adunya ratti sama sosoda ci sa jeftu kana era fakenya fuda chudan de na so me julin kenya baratani kesanu biya na makan kesa fafacani kitra kumana tika biya bahe biya mbake sa jolle hedu tutra me jolle kesan biya kesa jiran kofo so mtane tabiya mba jirtuwa kuma gutu ti gutu dosi njelu kesan jolle engineering di baratani why engineering di kanarati ora yoroba ye fojata jirre tutra gen baratani barnota so mkaban barnota kan hawasa kan dabar sin hedu tutra me sani kesan biya mbake sa kadratani fmalla mga anu mafu kase jechu wal qabanni guddannas ma sanata sammuho kesis kanjuru amma sidde bisikan baddo nutu wal qabati guddisu dandeenya biya kenge juda hormi dufe dugargaro hindando faranjin dufe dugargaro hindando malitu jitti chinaan guddacha kan uste waba ye hojjatu nuismo sandra qala hojjatu dandee mal jitti faranjino gama maximum maxitu smarifi yote samuki nyombe kanifi biya afrika kesa namni tokogadu biya afrika kesa namni tokogadu maljedu and library library tokoch famini ejedu marifi okana jette samuki nyombe kanifi afichu da samuki nyan wan delegani da nasa kesa siodemti ijulle makenya edutu jira malifi samuki nyana nakawani fi amma engineer kitaw ujibun oga fakenya sana hudanno biye sani nanu jede dani tu oga wonni dani da kana wahum mayu sani chamuda tabe kana wante efi nui saati kanan biye kisas war rejeru biye alas war rejestani fi conditiona humne biye kinga gargaru fi wajin collaborate gone biyekin isu kan kam chuda nurra darbe ethiopia ra darbe kutuma africa garka okay me samuel kenya dubi kenya kara gola butis de matis dirra me amma kana kesan biyekin kesatti yoroba ye wanti technology ran baye gad amma ta ratti
baye wan gadbu isa kabajne ya kesan iwan kallati hawas nike natti fayyada muta hawas nike nya kesan uroni badiar amaliki bentan ibakesa sadetanni umata badia jira tura manni nike nya soni me umata kenya kabiya badia kesa durusani fo motuman hagam ye fanno technology rat amma kana satar kam majur kana ratti akani kenna fitra karam otomati karam otomati percenti ebarra jatamishan kana rajira harka calu to amma kara unti tide majara kara technology tide majara jachura of course yes yin. Okay, Samuel, hendu bareda da 13 hanga amma anoje to te are patoni Kenya baye tigamadan je detin hawa ati samu akasuma gafi kiya kana hala gari dan na de su ke ti sati hendu galato ni sinje cha da ge patoni ke na kuma ete ni da wacha jarani ti te jarani me Samuel kara umarti me yero baye ompo lekin Eban Oromo jechuni dan dena di koda ya siro baye gargar sa gudda yokin kara teknoloji kan anti ni wol konnam ne si kallati heddu ni wajin hasa otti to re me ammo me kara Oromo ti ta fast day bine yokin namon heddu aban qabenya Oromo da wan kan ratti mal amta fa akmal barbatani fi ammo akmal teknoloji ratti to ren Kenya din ko fecu dan din nawam bayen wocci gocha ture ni be kan ni be ta me kana af akamiti manjitan je rota kabenya kaban kan romu dam saram bo heddo gara tomi abadulan dingu dayasan bayisan galati fatta ana fi akka abba o de chura kan na fana na gorsu wa baye na fana indubanna kana wanti ifi akasaniti namni suhubatu dandau qaba yechuda abotin qabenya warita ani hedditu jura mali fi jette saati kanan nutu batqabati guddachu qaba male ormidu fi mugargaru hindandau amasrade beten wanjiru kana ma yechuda kanafu akumasani nufana akabatani fi wan biyaf kantau da yechuda lamif lamif malkamani utaw baaye sanngalete fatta malif jitte karma innovation kanaratti si doctor ma argatani jo abadulan dingu deya san magma istival university kanaratti biya hindia fi biya mexico argatani Okay, ini le kan masabab fechu dan isan heddu galate fechu sbarbada nama oda oromo kesa kara kan qofano sontane kallati heddun oromo kesa harka guddas qabani hangas jinne kamadalu hindan denne kan qabani da isanin akasuma karuma kana karuma kiya ke kan sabab fechu dan ani heddu galate fechu nim barbada me ati kara dumati ode mu me media kana ku akam jitte ya da me media ko mal hawasa kenya mal da barsa no fi sammo malon tijara jete ti ko da media kana kabbe me galato mi rearto wanini oromia media technology kuni technology media qofoton dein nuf cover gudanuf ko echa media cover gudanu gargara jete maali fi hojjette media covering biyo kisatti baayyee nama dhiisa tokkoffaa ta'u kan qabu media covering yoo media covering yoo jiraanne boosiin dandeenyu akkasuma dhukkaafamne afna jechuudha tokkoffaa jechuudha lammaffaan immoo oromia media technology immoo guddachaa akka dhufu abdiin qabaa heedpaartarii kan isaa akka qabaatu abdii qabnaa saatalaayitii kan qabaasaa akka qabu abdii qabnaa wajuman jira satellite mo namabira rabitun den den nale okumabita okumaw jachu den den nale de tiyada ni akam de sati wan kan rabti okumaw janna jadi abdi kawa dirka mata marifi satellite ka fi mata ni ka pala mu gendu da garu akuma sitti ni satellite no jachu da fa yisal mari yo focus goni
wan hojjetame hinjiru hojjechuu hin danda'ama. Miidiyaa keenyaaf dhiisnee biyyaaf illee hin hojjenne. Kananus abdii qaba anis ammoo akkuma beektu ka fookasiin kiyya guddaanii waa'ee xayyaaraatii fi akkasuma waa'ee saatalaayitii irratti fookasiin kiyya guddaanii waan kana ni dalannaa jedheetiin abdii qaba. Inshaallaa rabbi wajjiinii rabbi nu faana jira. Ammas ammoo ummanni keenyas nu duuba jira. Kanaaf ammoo amma hammaatti tottii yeroo keetis fudhattee sagantaa kana bal'aa akkanaa kana wajjin gochuu keetiif hedduu galatoomiisiin jecha dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teeknooloojii sagantaan keenya guyyaa har'aa Saamu'eel Maragaa wajjin kunoo akkanatti qophii ajaa'ibaa kana goonee isin wajjin turaatiitti jirra. Mee qophii kana akka irraa gammaddanis abdii qabna. Qophii kana immoo guyyaa har'aa kana wajjin dabarsutti turre Saamu'eel Maragaa eenyus jettanii isinus ni beektanii innis bal'innaan ammoo asii gaditti ibseetiin ture kanumaaf har'aa keenya kanumaan hin goolabna. Mee dhaamsa dhumaa yoo qabaatte Saamu'eel kiyya siif kenna dhiqqaa muraasa. Hedduu galatoomii siin jedhaa Oromiyaa Miidiyaa Teeknooloojii akka dhufaan ammas akka dhaabbatanii abdii qabna. Akkasumas immoo ammas galateeffachuu kan barbaadu Abbaa Duulaa Dinquu Dayyaasaadha jechuudha. Maaliif yoo jettee akkuma duraan dursee anaaf waa baay'ee kan hojjetanidha. Siifis akkasumas Oromootaaf darbanii Afrikaaf kan ta'an jechuudha. Kanaafuu isaan faana dhaabbachuu qabna jechuudha. Isaan galateeffachuu qabna. Kana oolumaan itti qabna. Galatoomii ulfaadhu. Warii bulisaatii kee hedduu naa kennitee galatoomii siin jira. Hedduu galatoomii.